oduu teenya jalqabaatiin Shaashamannee keessatti abbootii qabeenyaa dabalatee namoonni hedduun qaamota hidhataniin ukkaanfamanii butamuun haga miliyoona 10tti gaafatamaa jiru jedhame. Ukkaanfamuu namoota kan hordofee xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohaammed namoonni magaalaa guddoo biyyattii keessatti haala kanaan butamuun seera dhabdummaa agarsiisa jedhan. Ukkaamsaa namoota Oromiyaatti hammaate kana duuba qaamni 4 jiraachuu malas jedhame. Gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Oduu biraatii fi amma nu dhaqqabeen ajaja olaanaa waraana bilisummaa Oromoo Jaal Marroo waliin mariidhaaf Taanzaaniyaa kan deeman Jaal Shoodheen ajjeefamuu raayyaan ittisa biyyaa beeksise. Jaal Marroo ajjeefneerraa jechuun amma dura ifatti sobanii kan turan raayyaan ittisa biyyaa arra immoo hiriyyaa guddaa Jaal Marroo ajjeefneerraa jechuun oduu ammeetiin as bahaniiru raayyaan ittisa biyyatti. Dhuguma hiriyyaan Jaal Marroo ajjeefameera kan jedhu irratti AGM waan odeeffate isin biraan gaha. Oduu biraatiin godina Booranaatti namichi haadha warraa isaa haala suukannee isaadhaan ajjeese adabame. Gabaasa guutuu dhageessu. Oduu itti aanuun fiigicha meetira 3,000 atileet Ijjigaayyoo Taayyee injifatte. Gabaasa bal'aa isin biraan geenyaa akka mooltan daawwattootaa hordoftoota Anolee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin Shaashamannee keessatti abbootii qabeenyaa dabalatee namoonni hedduun qaamota hidhataniin ukkaanfamanii butamuun haga miliyoona 10tti gaafatamaa jiru jedhame. Ukkaanfamuu namoota kana hordofee xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohaammed namoonni magaalaa guddoo biyyattii keessatti haala kanaan butamuun seera dhabdummaa agarsiisa jedhaniiru. Ukkaamsaa namoota Oromiyaatti hammaate kana duuba qaamonni siyaasaa garagaraa 4 jiraachuu malas jedhame. Tibbana godina Arsii Lixaa magaalaa Shaashamanneetti abbootiin qabeenyaa fi namoonni butamuun maallaqa kaffalanii ba'uu hordofee jiraattonni magaalaa Shaashamannee fi naannawa isii yaaddoo hamaa keessatti kufanii jiraachuun himame. Magaalaa guddoo godina Arsii Lixaa tantaate Shaashamannee keessatti tibbana abbootiin qabeenyaaf namoonni hedduun ukkaanfamuun birrii miliyoona 1 jalqabee haga miliyoona 10tti gaafatamaa akka jiran ibsameera. Qaamonni nama butan kun gariin isaanii uffata raayyaa ittisa biyyaa, kaan isaanii immoo uffata poolisii, gariin isaanii ammoo uffata siviilii uffachuun konkolaataa paatrooliidhaan mana namaa dhaqanii sakatta'uun erga ilaalanii booda nama achi argatan ukkaamsanii akka fudhatan himu jiraattonni. Tibbana namoota ukkaanfaman keessaa 6 kan ta'an maallaqa gaafataman kaffalanii ba'uu jiraattonni ni dubbatu. Namoota butaman kanneen kan danda'amu kaffalanii kan hin dandeenye immoo hawaasni walitti ijaaramu maallaqa kaffalee ukkaamsaa jalaa baasee jedhu jiraattonni. Abbootiin qabeenyaa magaalaa Shaashamannee keessatti argaman hedduun isaanii doorsifamaa jiraachuu fi irra caalaan isaanii maallaqa gaafatamuun kaffaluu irratti akka argamanis himameera. Maallaqaaf jecha nama ukkaamsanii fudhachuu kana jalqaba kan maxxansan xiinxalaa siyaasaa obbo Jawaar Mohaammed turan. Dhimma kanarratti obbo Jawaar yeroo dhiyoo as odeeffannoon dhimma kanaan wal qabatan akka isa gahan ibsee taatee amma uumame kanaan wal qabatee miidhamtoota qunnamus kaaseera. Namoonni qaama hidhateen ukkaanfaman miliyoona 1 jalqabee haga miliyoona 10tti gaafatamuun waan danda'an kaffalanii bahaa jiru jedha obbo Jawaar Mohaammed. Jawaar miidhamtoonni natti himaniiru jechuun akka barreessetti warri butu sun yookaan warri ukkaamsu sun gariin yuunifoormii poolisiitii fi raayyaa ittisa biyyaa, muraasni immoo siviilii uffachuun paatrooliidhaan manatti itti dhaquu mirkaneesseera. Himannaa kanarratti hooggansa nageenyaa godina Arsii Lixaatii fi Shaashamannee qunnamee gaafannaan butamuun namootaa dhugaa ta'uu mirkaneessaniiru jedha obbo Jawaar. Hooggansi nageenyaa godina Arsii Lixaa ammoo saamtotaatu maqaa qaama nageenyaatiin hanna akkanaa raawwata jechuun akka isatti himaniis ibsa. Jawaar gochi kun qaama nageenyaatiinis ta'ee fakkeessitootaan raawwatamuun magaalaa guddoo akkasii keessatti sadarkaa kanatti gaggeeffamuun isaa seera dhabdummaan hagam akka hammaate waan akeekuudha jechuun dhimmicha akka balaaleeffatan kaasan. Ukkaamsanii maallaqa gaafachuu kana amma dura bal'inaan dhagahamuu hordofee mormii mudatee turuun ni yaadatama. Mormii mudate sana hordofee ukkaamsanii maallaqa gaafachuun kun xiqqoo Oromiyaatti wayyaawee ture. Amma garuu hammaateeraa jedhu
Oromiyaa keessa warri jiraatu nama ukkaamsanii maallaqa gaafachuu kanaan durdur wabootu himatamaa ture. Waboon garuu himannaa akkasii tasumaa fudhatee hin beeku. As dhiyoo immoo odeeffannoo bal'inaan bahaa jiruun qaamonni nageenyaa kan mootummaan ijaare nama ukkaamsanii maallaqa irraa funaanuun biizinasa guddaa ta'eera. Taateen kun Oromiyaa keessatti hawaasni tasgabbaa'ee akka hin jiraanne uummatatti lubbuu fidee jira jedhame. Osuma jennu qaamonni Oromiyaa keessatti namoota ukkaamsan 4 ol kan siyaasaa akka jiranis ni tilmaamama. Akka namoonni dhimma kana hordofan jedhanitti Oromiyaatti hundi siyaasaa mataa isaa dalagachuuf ukkaamsaa akka meeshaa waraanaatti fayyadamuu jedhan. Qaamonni 4 Oromiyaatti yakka butuu kana irratti bobba'an kan jalqabaa gareen TPLF Oromiyaa keessatti bara 2017 ijaarte akka jirtuutu himamam. Gareen TPLF ijaarte kun jalqaba akkuma Abiyyi aangoo qabateen ABO fakkaatanii Oromiyaatti ajjechaa gara jabinaa raawwachuun Abiyyiif ABO dirqiidhaan akka waraana seenan taasisanii jedhu namoonni siyaasa Oromiyaa hordofan. Kunis TPLF aangoon siyaasaa biyyattii guutummaatti Oromoodhaan waan harkaa fuudhameef Oromiyaan deebitee tasgabbii akka hin arganneef bara 2018 akkuma Abiyyi aangoo qabateen Oromiyaatti ajjechaa raawwatamuu akka eegalu godhanii jedhu maddeen dhimmicha hordofan. Inni biraa ukkaamsaa as dhiyoo Oromiyaatti dabale kanaas gareen TPLF kun akka raawwachaa jiruu fi namoonni inni ijaare arrallee Oromiyaa keessatti nagaan uummanni akka hin jiraanne ukkaamsaa sana gaggeessanii Oromoon Abiyyi irratti akka ka'uuf duula miidiyaa gaggeessu jedhame. Inni lammaffaa garee Biltsiginnaan ijaare yoo ta'u isaanis yakka ukkaamsaa kana keessaa qooda harka 100 akka qaban ibsama. Biltsiginnaan maqaa waraana bilisummaa Oromoo balleessuudhaaf dabrees diinagdeedhaan waan dadhabdeef uummata ukkaamsitee ni saammatti jedhu namoonni dhimmicha hordofan. Sadaffaa immoo waraana bilisummaa Oromoo keessatti gareen ijaarames ukkaamsaa kana keessaa qooda olaanaa qabu jedhameera. Afraffaa garee shororkeessaa olaanaa faannoo yoo ta'u kun immoo daangaa Oromiyaa bakka 100 cabsee seenuun guyyaa hunda nama ukkaamsee akka saamu namoonni siyaasa Oromiyaa hordofan himu. Kana hundaaf sababiin immoo tokko waldhibdee Oromiyaa keessa jiru yoo ta'u kun guutummaan guututti olaantummaan seeraa Oromiyaa keessatti akka dhabamu godheera jedhu namoonni dhimmicha hordofan. Abbaan barbaade Oromiyaa keessatti yoo nama bute immoo itti gaafatamni jalqabaa mootummaarraa akka jiru namoonni siyaasaa ni himu. Oduu biraatii fi ammaa nu dhaqqabeen ajaja olaanaa waraana bilisummaa Oromoo Jaalmarroo waliin mariidhaaf Taanzaaniyaa kan deeman Jaalshoodheen ajjeefamuu raayyaan ittisa biyyaa beeksise. Jaalmarroo ajjeefneerraa jechuun amma dura ifatti sobanii kan turan raayyaan ittisa biyyaa arra immoo hiriyyaa guddaa Jaalmarroo ajjeefneerraa jechuun oduu ammeetiin as bahaniiru raayyaan ittisa biyyatti. Amma osoo oduu tana qindeessaa jirru raayyaan ittisa biyyaa ibsa gama fuula Facebook isaatiin baaseen namni Jaalmarroodhaaf harka mirgaa ta'e Jaalshoodheen ajjeefameera jechuun ibseera. Raayyaan ittisa biyyaa ammuma daqiiqaa muraasa dura ibsa baaseen Shoodheen nama ijoo Jaalmarroon qabu keessaa tokko ta'uu kaasee amma dura Jaalmarroo waliin Daar es Salaam Taanzaaniyaatti imaluun nama mariisisaa guddaa akka turees ibse raayyaan ittisa biyyaa. Shoodhee amma garuu duula cimaa gaggeeffameen Shoodheen ajjeefameera jedha raayyichi. Akka ibsa raayyaa ittisa biyyaatti yoo ta'e Jaalshoodheen erga marii Taanzaaniyaatii deebi'ee booda ajajaa woboo zoonii Wallaggaa ta'uun hojjechaa ture. Jaalshoodheen bitoota isa 26/2017 akka lakkoofsa Itoophiyaatti galgala godina Wallagga Bahaa aanaa Haroo Limmuu naannoo Ganjiitti daandii laga Kormaa irraa gara Suugiitti geessu gubbaa motorsaayikiliin osoo imalaa jiru ajjeefamuu raayyaan ittisa biyyaa ibseera. Humnoonni nageenyaa odeeffannoo argataniin ajjechaa kana akka raawwatan ibse raayyaan ittisa biyyaa fuula Facebook isaatiin. Miseensonni garee woboo Shoodhee waliin turanis hedduun ajjeefamaniiru jedha raayyaan ittisa biyyaa. As dhiyoo miseensonni woboo hedduun Shawaa Lixaa keessatti ajjeefamaa jiraachuu kan ibse raayyaan ittisa biyyaa. Miseensonni woboo haala kanaan haleellaa qindaa'aan irratti raawwatamuu hordofee dandamachuu dadhabuun harka kennatan akka jiranis raayyichi hubachiiseera. Raayyaan ittisa biyyaa waggoottan 6 dabre wayita waraana bilisummaa Oromoo waliin waraana gaggeessaa turetti haala kanaan miseensota woboo yookaan ammoo qondaaltota woboo ajjeeseera yoo jedhu inni ammaa kan jalqabaa miti. Raayyaan ittisa biyyaa amma Jaalshoodhee ajjeesuu himu kun waggoota dura Jaalmarroo yeroo meeqa akka ajjeese hedduun
ni yaadatu. Ajjeesuun isaa tan booddeen soba jechuudha. Akkuma beekamu waggaa muraasa dura poolisiin Oromiyaa ifatti ba'ee tarkaanfii qaamni nageenyaa raayyaa ittisa biyyaa waliin ta'uun fudhateen ajaja olaanaan waraana bilisummaa Oromoo Jaalmarroon Wallagga keessatti ajjeefameera jechuun ibsee ture. Godina Qellem Wallaggaa keessatti hojiin nageenyaa kurmaana lammaffaa kana keessa ABO shanee dhabamsiisuuf duula hawaasaaf qaamolee nageenyaatiin godhameeni. Qaamolee nageenyaa yeroo jennu qindoomina humna addaa poolisii idilee milishaa keenya bal'aatiin hojiin gurguddaan hojjetameera. Hojii hojjetame keessaa tokkoffaa ABO'n hidhatee uummata keenya dararaa jiru 115 rukkutamee du'eera. Kana qofaa miti akka godina keenyaatti opereeshinii alanaa an adda godhu humnoota du'an kana keessatti humnoota rukkutaman kana keessatti ajajaan waraanaa lixaa Jaalmarroo kan jedhamu yookaan Kumsaa Dirribaa kan jedhamu kun lola aanaa Gidaamii ganda Giraay Sonkaa humna addaa fi ABO shanii jidduutti godhameen rukkutamee du'eera. Garuu boodarra oduun kun soba ta'uun Jaalmarroon ifatti Aljaziiraa gubbatti dhiyaatee afgaaffii taasisee mootummaaf raayyaa ittisa biyyaa yookaan poolisii ibsa laate kanas salphisem. Kana qofaa miti guyyaa kaleessaa akkuma isin biraan geenyee turre waggaa dabre Jaalgurree nama jedhamu raayyaan ittisa biyyaa ajjeesuu ibsee ture. Garuu guyyaa kaleessaa Jaalgurreen isaan ajjeesuu nutti himaa turan sun jaalsanyii faana galuudhaan hoogganaa biiroo nageenyaa godina Shawaa kibba lixaa ta'uun muudameera. Namni ajjeefame akkamiin ka'ee muudama kan jedhu ammallee gama raayyaa ittisa biyyaatii homaa hin jedhamu. Nama lubbuun jiru ajjeefneerraa jechuun deebi'anii eegasii booda wal arguun walumaan hojjetu. Oduun amma raayyaan ittisa biyyaa qoodetunis soba ta'uu dandeessi jedhameera. Namoonni deeggartoota WBO ta'an hedduun isaanii oduun Jaalshoodheen du'eera jettu soba jechaa jiru. Garuu EJM dhimma kanarratti odeeffannoo sirrii qaama WBO irraa ammaaf hin mirkaneeffanne. Raayyaan ittisa biyyaa oofishaalii Jaalshoodhee ajjeesuu himus waraanni bilisummaa Oromoo gama miidiyaa hawaasaa qabuutiin Jaalshoodheen du'uu hin mirkaneessine. Dhimma kanarratti WBO'n akkuma deebii kenneen isin biraan geenya. Oduu biraatiin godina Booranaatti namichi haadha warraa isaa haala suukannee isaadhaan ajjeese adabame. Godina Boorana Bahaa aanaa Gumii Eldallootti taateen sadaasa dabre dhagahame waan safuuf duudhaa uummataa cabsee fi hawaasa naannoo rifaasisee ture. Himatamaan umriidhaan ganna 70 ta'an obbo Daalachaa Halaakee jedhamu akka lakkoofsa Itoophiyaa onkololeessa 13/2017 hanga jalqaba ji'a sadaasaatti aanaa Gumii Eldalloo bakka Bulbul jedhamutti haadha warraa fi haadha ijoollee isaanii kan ta'an Aadde Dukkaalee Liiban jedhamu uleedhaan erga rukutanii ajjeesanii booda boolla qopheessuun keessatti awwaalan. Bakka bu'aan itti gaafatamaa waajjira abbaa alangaa godina Boorana Bahaa obbo Qaasim Duree isaa BBC Afaan Oromootti akka himanitti himatamaan kun itti qophaa'aa ture jedhan ajjeesuuf ajjeechaa kana dursee boolla qotee qopheeffateera kan jedhan abbaan alangaa kun achi erga uleedhaan duubaan rukutee lubbuu baasee booda boolla sana keessatti awwaalee jechuun akkamiin yakka kana akka itti raawwatan mirkaneessan. Yakki kun raawwatame miidhamtuun kun dhabamuudhaan barbaacharra erga turanii booda nama bakka isaan boolla qotaa turan sana argeetu eeruu kennee jedha. Abbaan alangaa boolli isaan qotanii turan sun yeroo ilaalamu cufameera jechuun attamiin gocha ajjeechaa kun akka yakkamaa kana irratti barame himu. Hawaasni naannoo bakka sana qotanii yoo ilaalan reeffi haadha warraa isaanii guyyoota 28 booda achi keessatti argamee jedhan obbo Qaasim. Himatamaan kun to'annoo jala erga oolanii booda ragaalee walitti qabamee dhimmi isaanii mana murtii olaanaa godina Boorana Bahaatti ilaalamaa tures jedhame. Miidhamtuun dhuunfaa kun yeroo ajjeefamanitti ulfa akka turan kan himamaa ture ta'ullee reeffi isaanii guyyoota dheeraan booda waan argameef ragaan kana mirkaneessu akka hin argamne himan aangaan kun. Dhimmicha kan ilaalaa ture manni murtii olaanaan godina Boorana Bahaas dhaddacha akka lakkoofsa Itoophiyaa gaafa bitootessa 25 2017 ooleen manguddoon haadha warraa isaanii haala suukannee isaa kanaan ajjeesanii awwaalan kun hidhaa cimaa waggaa 17 akka itti murtaa'e ibsameera.
oduu teenya xumuraatiin fiigicha meetira 3,000tiin atileet Ijjigaayyoo Taayyee injifatte. Dorgommii Giraandii Islaam Jamaayikaatti dorgomameen atileetonni Itoophiyaa milkaa'aniiru. Dorgommii eda Jamaayikaa Kingistaanitti gaggeeffameen atileetonni dubartoota Itoophiyaa milkaa'uu miidiyaaleen biyyattii gabaasan. Fiigicha meetira 3,000 atileetota dubartoota gidduutti dorgomameen atileet Ijjigaayyoo Taayyeen fageenyicha daqiiqaa 8 fi sekondii 28 fi maayikiroo sekondii 75 xumuruun tokkoffaa baatetti. Atileet Tsiggee Gabrasalaam ammoo sadaffaa ba'uun xumurte. Fiigicha meetira 800 dorgomameen ammoo atileet Dirribee Waltajjii lammaffaa ba'uun xumuruu isii ragaan fuula Giraandii Islaam Tiraak irraa argame ni mul'isa. Atileetonni Oromiyaadhaa biqilan ammas addunyaa bakka deeman maratti maqaa Itoophiyaa ol kaasuu itti fufaniiru. Galgalichaaf kan qabanne kanumaa yeroo gaarii.